بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتان لقي فتوتك إنك كير لا الحمد لله بقجرات سنين جنة وجزاكم الله خيرا بارك الله فيكم إن شاء الله كما بيك مدرسين كينك كويا راسينا أبا بكريتي سينا أبا بكري رالي كتالا ما فالا اتلهاد لاتي والإحسان سنين جنة أبو بكر الصديق jalqabarratti darajaa isaa dubbannee jirra jechaadha. Duuba Abuubakri Siddiq waan jedhaniin innahu zaahidul aabidul khaashi'ul mutawaadi almujaahidul kariim innahu Abuubakri Siddiq. Inni kun nama diinagdee irraa dantaa hin qabne, nama rabbi gabbaru akkaan, nama rabbi sodaatu, nama gadi uf qabu, nama karaa rabbii keessa duulu, akkasuma arjaa namaatii jedhan kanaan beekama. Kanaafuu duuba seenaa isaa bareedaa kana agartee barannaa itti dhihaadhaa jechuu duuba. Wulida Abuubakri Siddiq ba'da aamil fiili bi'aameyni fi qabiilati bimakkata tusammaa Tayyim. Fahuwa asgaru minan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam bi'aameyni li'annan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam wulida fi aamil fiili. Akkana jedhama. Abuubakri Siddiq zabanni inni dhalate aamul fiil jedhanii gaafa nabiin keenna dhalate san irraa waggaa lama turee dhalate. Aamul fiil jechuun amata arbaa jechuu. Abrahaa jedhanii ka gaafa Yaman irraa ka'e naa'iba agartee bakka bu'aa Habashaadhaa ka ta'e ka Yaman bulchu Ka'abaa diiga jedhee achirraa deemee yeroo inni makkaa tana ga'e rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa allaattiidhaan dhagaa itti roobsee rabbiin halaake san. Bara san aamul fiil jedhanii akkasitti maqaan isaa achumaan moggaye amata arbaa jedhanii waan gaafas inni arba yaabbatee dhufee achitti halaakameef jecha maqama saniin moggaasan. Kuma agartee ka nama zabana dargii dhalate agartee ka warra dargii jedhanii kaaniin agartee warra akkasii jedhanii namni zabana kanaallee yaamu jechuu dhaloota namaa yeroo himan. Ummanni ummata bara akka ammaa faranjii kana lakkaahatuu miti akkuma ummata keenyatti ummanni arabaa kuwwan isaan lakkaahatan. Bara beelaa ka akkasii bara sabaa sabaatti bara maalii bara akkanaa jedhanii akkasitti waan naannoo sanitti argameen wal himan. Akkuma san gaafa kana rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Abrahaa halaake gaafa san nabii keenna dhalate. Isa Abrahaa halaake rabbiin halaake san jidduu san bara san keessa dhalate nabiin abbaan Bakrii hoo achirraa ganna lama turee dhalate. Gosa Tayyimi jedhamtu keessatti dhalate. Abbaan Bakrii gosatti Tayyimi jedhama Qureeshii keessatti gosti isaa Tayyimi jedhamti. Inni nabii rabbii tirra xiqqaadha amata lamaan. Wakaana Abuubakriin qattarabbaa alaa makaarimil aklaaqi munzu sigarihii fakaana hasana alkuluqi. Wakaana yuxsinu alkitaabata walqiraa'ata wakaana aalamu ahli qureeshin biansaabi alarabi. Abbaan Bakrii duuba haala gaarii aklaaqa bareedaa irra guddatee jedhan daa'imumma isaatirraa ka'e ijoollummama isaatirraa ka'e haala bareeda irra guddate. Inni kun agartee ijoollummama isaatii waa barreessuu fi waa dubbisuu danda'a. Ammallee irra beekaa warra Qureeshiitii gama gosa Arabaati. Namni gosa Arabaa akkam beeku eenyu jennaan isa. Kuma amma agartee gosa Oromoollee agartee warri taarika beeku ebalu beeka jedhanii qubaa walii himan kana gaafasan gosa Arabaa eenyu beeka Abbaa Bakriitu beeka. Kanaan beekama duuba inni. Gosa Arabaa isatti dhufanii gaafatan. Isarraa qorata warri waa barreeffatu isarraa barreeffata. Qaceelatti beeka barumsa waa'ee kanaa qaceela qaba. Nama waa barreessu nama waa dubbisu waan ta'eef barreeffateeti agartee akkasitti qaba gosoota arabaa tana qaceelatti beeka. Lam ya'rif al-lahwa abadan wa lam yaqa'a fi al-ma'asi allati kana aktharu an-nasi yaqa'una fiha. Wa haa huwa radiyallahu anhu taraahu qad harrama ala nafsihi al-kamra fi al-jahiliyyati falam yashrabha qat la fi al-jahiliyyati wala fi al-islam wa dhalika annahu marra wa huwa fi al-jahiliyyati bi rajulin sakrani yadahu fi al-ghadrati ay al-ghaiti yadniha min fihi fa idha wajada rihaha sadafa anha fa harramaha Abu Bakr ala nafsihi jalan. Waan jedhan duuba Abuubakri Siddiq rabbi isa irraa haa jaalatu takkaa hin taphannee jedhan
maal tapa ijoolleen taphattu takkaa hin argamne jedhan maasiyaa keessatti akka hedduun namaa keessatti argamutti. Sababni sanii maali jennaan inni lubbuu isaati irratti farshoollee haraam godhe zabanuma jaahiliyyummaa keessatti. Takkaa farshoon dhuyne jaahiliyyummaa keessattiif islaamummaa keessattillee. Sababni sanii maali jennaan inni gaafa jaahiliyyummaa keessa jiru gurbaa tokko ka sakraanee agartee ka ofirraa sakraane tokko arge jechuudha. Ka machaawe jechaa farshoo dhuge. Ka harka isaa agartee udaan isaa keessa kaahee yeroo harka isaatiin agartee ka'u jalatti ka'al ba'ee booda yeroo itti dhiyaate afaan isaatiin irraa duyda duuba deebu uf wallaalee ka akkana dalagu kan arge duuba. Achumaa farshoo ofirratti haraam godhe lubbuu isaatti irratti haraam godhe zabana jaahiliyyummaa keessatti. Waan kabajaa namaa hin qabne kanama suufa uffatee amma bareedee gaabii uffatee qacelee deemu ka'amuma kana jechaadha. Immootu uf wallaalee kunoo lafa dhahe namnummaan bareedan namni guddaan abbaa ebaluu jedhaniin ka haaji ebaluu jedhaniin ka obbo ebaluu jedhaniin ka darajaa qabu kun uf wallaalee subhaanallaahi waan daa'imni hin dalagne dalagu jechuudha. Kana agarraan achumaan ofirratti haraamse abbaan Bakrii. Walam yasjud lisanamin qaxxu jedhan takkaa taabotaafillee agartee hin suyyuunne. Wahaa huwa yahakii binafsihi liba'adi sahaabati wayaquulu lahum maa sajadtu lisanamin qaxxu wadhaalika annii lama kabirtu akhadhani waalidii abu quhaafata ilaa beyti ilasnaami waqaala lii yaa bunayya haadhihi aalihatuka fasjud laha thumma insarafa abii watarakanii famaa kaana minnii illaa an iqtarabtu min assanami waqultu lahu innii jaa'i'un faaximinii falam yujibni faqultu lahu innii aarun faksuunii فلم يجبني فألقيت عليه سكرة فسكت على وجهه فانكسر فأدت إلى البيت وقد تيقنت أن تلك الأصنام ما هي إلا أحجار لا تنفع ولا تضر. أبو بكر الصديق دوب وانجل رضي الله عنه سببان إني أغرتي تابوت أفتكان سيود سيداد أفتكان سيود ما لجنان وأن إني سيود أبيف lubbuu isaatiif gaafa tokko sahaabaa tokko odeessee waan jedhe takkaa sanamaaf hin suyyuunne jedhe. Dhagaa agartee ka isaan tolchanii fi muka isaan tolchanii agartee ka gabbaramtuu jedhanii gabbaran kana. Waan jedhe abbaan kiyya fuudhee gaafa tokko itti manguddadhe deemee mana sanama itti gabbaran nageesse waan naan jedhe isiin tun gabbaramtuu tan teetii suyyuudif naan jedhee jedhe. Biranna dhiisee na biraa deemee jedhe. Anillee itti dhiyaadhee wayitti masan sanama saniin ni jedhee jedhe siidaa saniin jechuudha. Ani beelayaadhaa na nyaachisi jennaan na jalaa dubbachuu didee jedhe. Ani daaraadhaa na uffisi jennaan uffatan qabuu na uffisi jennaan na jalaa dubbatuu didee jedhe. Achumaa dhagaa siidaa tokko fuudhee irratti darbee jennaan fuundura isaatiin lafa dhooytee caccabxee jedhe duuba taabotattiin. Wayittiin asii dhagaa siidaa kanatti darbe. Fuundura lafa dhahee caccabe wanni karaa muka walitti qabanii gara mana kiyyaani deebi'ee jedhe haala an agartee kaa yeqqanfadhee jiruun taabonni takkiyyuu sanamni isaan gabbaran muyni isaan walitti qabanii gabbaran ka isaan rabbii keenna jedhanii jala deeman gabbaramtuu teenna jedhanii jala deeman kun waan takkallee hin taane muka malee jedhe. Namallee miitu namallee darartu jecha achumatti haqaqadhee jedhe kalaas. Kanaanin agartee takkaa osoo agartee mukaaf hin suyyuudi rabbiin achiin isa ga'e zabana jaahilummaa zabana ummanni san callaaf suyyuudu jechuudha. Wakaana abuubakriin mahabuuban fi qureeshilli lisidqihi wa amaanatihi wa aklaaqila udbati arraqiiqati fakaana rijaalu qureeshi ya'atuunahu wa yaalifuunahu wa yuhibbuunahu. Abbaan Bakrii jaalatamaa namaa ta'e agartee ka ummata Qureeshii keessatti dhugaa dubbachuu isaatiin amaanaa eeguu isaatiin akhlaaqa bareedaa qabaachuu isaatiin dhiirran Qureeshii agartee isaa kana bira dhufaniiti achitti ziqii argatan jechaadha. Isaa kana ni jaalatanii isa bira taa'an jechuudha. Isa biratti wal gahanii isa biratti waaran jechuu duuba akkana dalagan. Isa biratti ziqii argatan bira taa'anii
وكان أبو بكر من قبيلة ضعيفة قليلة العدد والأدة. أبان بكر موتو غستين كيسار ألاتي غسلابتو غساقرتي قبيلنا اللين كمني غسموتم ما اللين كمني كقريشي كيساتين بي كمني غساقسي كيسار ألاتي قدتي إمو إني أغرتي كان قدتي ربي سبحانه وتعالى إسا قدسي تاجر قدات إي بي كمي غستي إسا سلا غسلابتو را إموتو جالتمي نمني مسكين الليوان إني تصدق أتو في سجالة يتيم الليوان إني غرقارو في سجالة نما زالي ظلم من الليوان تمسوفي في جتة نمني إسجالة نما لله فالليوان غرقارو في جتة نمني إسجالة جالة لحالة كانان هرتي نما برتي بيك كما تأي قريشي كيسا نمني أكا إسا جالة منجرو إيغا نبي كينتي صلوات ربي وسلامه عليه كانان بيك كما جتشو دو ترسي تينا ترأسو مدامنا إن شاء الله.